يا ربي ما في نقوتي قودا بهجي إيمين وباسي هودا ورمي بيا بهي بيا ورما جيرو بوكيسو نما برودا بوكيسو نما برودا بيا بهني بيا ورما تافو يا ربي ما في نقوتي قودا بهجي إيمين وباسي هودا يا ربي ما في نقوتي قودا بهجي إيمين وباسي هودا جيرم بيا غرما مال جرنا جدو Damale of Sudan Chintuma Godu Yom Kanani Fete Rako Farkan Kenutu Sibasebia Ananani Alamitia Ananatu Yamutia Ananani Sabatia Ananani Alamitia السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرجلتو بلوانك يا إلمان ورموك أكالي هرا غنمو ما نفني دمي دفاي في اللي بلوانك يا سود عربياتي من هداك ستي دارا ما جراني فانتكو وارا دبتو دافي ميشر شير قدا مرتيكي هاجا ربي باسا قولي لالان سميتا سميني فقاتا قدي لالان رجيتا رجيني جباتا رجي بيا ورما إشين يوجيرتو قرى لفين تنلتي دانغلا نمانمتو Biya bay mal kanani kaba ya zaman dan kalbi caba anani alami tiya anani sabatiya anani alami tiya ayya bolewankiya anle saati maler fegana malaftini السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقى جراتن إلمان أرومو عندي كيسانو بكم جرتني تربي نسمبرا هاجراتو دم الرادباتو دفع دم أبلي وانكيا سود عربيا كيستي درر ما جراني وريقا ما جراني فيا ساني دبا جراني ميدا ما كالتي غرغراتين كامان اللي تنسمو دان اللي بلا في ديبون كلنا دبون ركون غرغرا إسان الرقا هاجر الرا kana duralle dubbataa turre kallattii garaagaraatiin miidiyaalee garaagaraa irratti carraan ammoo dhuunfaadhaan isaan qarqaaroo ammoo uumamuu hin dandeenye. Kanaaf wal qabatee guyyaa har'aa kana waa'een kun guyyaa irraa dabalaa deemaa, miidhamni kun guyyaa irraa hammaachaa deemaa, lubbuun namaa guyyaa irraa badaa deemaa. Akkuma beektan guyyaa kaleessaa obboleessi keenya tokko harka ofiitiin of ajjeesee lubbuun isaa darbuu dandeessee jirti. gaafa sadarkaa kana gahe ammoo namni hunduu yoo ka cadhisanii ilaalan taate ammallee dubbanneellee waa goonaa osoo hin taane dubbanneellee waa siissinaa osoo hin taane dubbanneellee waa jijjiirama finnaa osoo hin taane garuu dubbatuudhuma waan qabnuuf dubbannaa callisuun hin taane callisneellee ammoo homaa bu'aan argamellee hin jiru dubbannus callisnus homaa akka hin siiksine osoo beeynu garuu biyaansi lubbuun isaanii kun kakaraa maleen bahaa jirtu miidhamni isaanii kun ka isaan irra gahaa jiru kun garuu Oromoon dhagaheefi hawaasni addunyaallee dhagaheefi hawaasni sabaaf sablammiin ummatoota Itoophiyaallee dhagahanii yoo du'uun isaaniillee hin duune haa du'anii erga du'uun isaanii hin oolle erga lubbuun isaanii baduun hin oolle erga miidhamni isaan irra gahuu hin oolle biyaansi ilmi namaatiyyuu haa dhagahuufi addunyaanuu haa dhageessuufi hawaasnummaan biyya sanii keessallee ka osoo dhagahan
osoo argan gurrarraa cufatanii ijarraa cufatanii waggaa tokko guutuu dibbee waraanaa qofatumaa bahan silaa ka dursu lubbuu namaa baraaruudha. Dhugaa dubbatuudhaaf obboleewwan kiyya yeroo addunyaan lubbuu nama tokko baraaruudhaaf yookiin lubbuu mucaa daa'ima tokko biyyi Morookoo Afrikaa keessa teessee biyyi Morookoo yookiin Magribii jedhamtu Rayyaanin mucaa daa'ima dheengadda boolla keessaa baasan ni beeytanii lubbuu daa'ima tokko ka waggaa 4 baasuudhaaf addunyaan guyyaa 5 hirriba malee bulti. Mootummaan biyyi mootummaa qabdu biyyi mootummaa isaaniif dhibbatu qabdu biyya lammii isaatiif kabajaa qabdu lubbuu daa'ima tokko baraaruudhaaf halkan 5-6 ala bulan. Teknoolojii qaban fayyadamanii humna namaa qaban fayyadamanii miidiyaa qaban fayyadamanii dandeettii hundaan hawaasa isaanii kan miidhamaa jiru lubbuu daa'ima tokkichaa baraaruudhaaf hagas addunyaan dhiphatti. Keenna garuu kakaleessa dalagee maatii horatu, kakaleessa dalagee biyya fayyadu, kakaleessa dalagee saba fayyadu, kakaleessa dalagee waa hunda biyyattii san keessatti lafee dugdaa ta'ee fayyadaa turan ilmaan Oromoo, ilmaan Suudi Arabiyaa keessa jiran akkasumas sabaaf sablammoota Itoophiyaa kan Suudi Arabiyaa keessa jiraatan har'a garuu hireen qabdee isaan suniyyuu mana hidhaa keessatti sadarkaa jiraatu jibbanii rabbii ufiitiin illee wal dhabanii du'a lama jecha dachee kanarra gubattee dachee kanarra azabamtee du'uu fi harka keetiin qabdee uf ajjeesuun har'a ilmi namaa du'a lama du'aa jira. Takkaa osoo dachee kanarra jiruu gaarii jiraatteetu uf ajjeestee homaa miti. Dachee kanarra gubatanii lakki jiruun addunyaatu nu nageesse sabriin kiyya dhumate jedhanii namni wallaahi laa ilaaha illallah qabu namni rabbiin tokkichi jiraatuu beeku namni guyyaa qiyaamaa beeku sabrii dhabee sadarkaa lubbuu ufii of wareeguu gahu wallaahi baay'ee fitnaa guddaa keessa jira. Namni keenya duniyaa dhabee aakiraallee dhabaa jira. Namni keenya duniyaallee dhabee rabbiin illee dhabaa jira. Yaa akii billaahi wallaahi gubanne nullee ummanni sunillee gubate. Warroonni mana hidhaa Suudi Arabiyaa keessa jiran jireenya ilmi namaa jiraatu osoo hin taane jireenya namni bineensaafuu hin hawwine jireenya namni diina ofiitiifuu hin hawwine jireenya akkasii jiraataa jiran. Obboleewwan kiyya furmaanni jiru tokkoo fi tokko kaleessa galgala ijoollee Oromoo waliin namoota garagaraa namoota bebbeekamoo biyyoota garagaraa jiran waliin TikTokii irratti mari'ataa turre yaada tokko fide namni. Mee biyaansi mootummaan biyya Itoophiyaa kun rakkoo baajetaatiif yookiin ammoo ummata kanaaf horii baasee biyyatti hin galchu yoo jedhe laal Mubaarakoo rakkoon qabaanatu ganamaan dhufe waan ta'eef sa'aatii agulii dhufe sa'aatiin kun sa'aatii namni dhufu sa'aatii namni jiru miti an uf qabuma waan hin dandeenyeef yookiin ammoo bakka dubbatuma waan qabuufi ammoo kallattii peejii keenya gurguddaa namni 3-4 daawwatuu danda'uun ammoo iyyuu Facebook irraan seene amma peejii irraan ammoo namoota garagaraa biyyoota garagaraa jiran affeerree seensisnee akkaataa namoonni sagalee itti ta'uu fi danda'an guyyaa har'aa kanarraa hangama kootiin peejii kan kootiin irratti hojjetuudhaaf gama kootiin qophiidha. Namoota garagaraa illee affeeree irratti waan danda'an obboleewwan keenyaaf sagaleen taanaa ammaaf namni 5 jiraatee 10 jiraatee 100 jiraatee sun waan nama cinquudhaa miti. Wanti guddaan yaanni keenya wanti onnee irraa kaatee onnee irra buutee raayyaa abbaa macaa wanti onnee irraa dhibamnee walitti jennu hawaasa keenya nama 10 karaa rahmata namaa qabu birallee hoogeette gahaadha jechuudha. Kanaaf mari'annee maal jedhan isinitti fakkaate namoonni garagaraa yaada kaasanii yaada garuu baay'ee na hawwateedha yaada irratti walii galleedhallee wanti isaan jedhan obboleewwan keenya kunedhan warra Suudi Arabiyaa keessa daramaa jiran mootummaan baajeta ofii baasee horii ofii baasee galchuu hin danda'u. Akka hin galchinellee ni beeyna. Wanti inni ummata keenya kana balfee akka xiraatitti didee waa'ee isaaniillee miidiyaan isaaniillee kaasuu didee mootummaalleen kaasuu didee obboleewwan keenya kun kana durayyuu mana hidhaa keessa azabamaa turaniifi mootummaan horii ofiitiin waan galchuu hin barbaadneefi. Kanaafuu furmaanni nuti godhuu qabnu ilmaan Oromoo bakka jirru hundaa fuula addunyaa irraa
walitti sochoonee wanti nu godhuu qabnu jedhan. Mootummaa kana iyyuu dubbisanii namni akkaawuntiin baankii bahee hawaasni yoo danda'ame akka Oromootittu yoo dadhabame immoo sabaaf sablammoota Itoophiyaatiin wal qarqaaranii maaliif kamana hidhaasan keessa azabamaa jiru. Tigree, Amaara, Oromoo, Sidaamaa osoo hin jedhin lammii biyya Itoophiyaa hunda waan ta'eef wanti nuti godhuu dandeenyu mootummaa irraayyuu akkaawuntiin seera qabeessi tokko bahee waan tikeetii namoota kanneenii ta'u jecha waan baasii namoonni kunniin gara biyyaatti ittiin deebi'an osoo akkaawuntiin bahee akkaawuntii kanarratti maallaqni galfamee san booda mootummaan Itoophiyaa illee hawaasa keenya kabalfe kana baasii makeennaanuu xiyyaarri ramadamee fi osoo gara biyyaa galanii waan jedhu namoonni hedduu yaada kaasaa ture jechuudha. Kanaaf ammas taanaan mee obboleewwan kiyya isinillee koomantii jalatti illee wanti isin akka yaada itti kennatanii fi isinillee mari'atuu barbaadu. Osoo danda'amee wanti akkasii godhamee bakka jirru hundarraa wal gurmeessinee mootummaa kanayyuu namoonni biyya keessa jiran yaadaan gargar taanullee ilaalcha siyaasaatiin gargar taanullee kun dhimma lubbuun jiraatuu fi dhabuuti. Dhimma obboleewwan keenya guyyaa irraa guyyatti dhabaa jirrudha. Sababa kanaaf aslan siyaasaaf mootummaa yoo wal morman bakka itti wal nama mormisiistu wal morman bakka itti walii galanitti ammoo yaada walii kabajanii waliin deeman. Nuti amma nama waa'ee siyaasa irraa haasa'u osoo hin taane nuti nama du'aa jiru. Nuti nama qamaacayaa jiru. Nuti nama cittaayaa jiru. Nuti nama ofii gubannee of ajjeesaa jiru. Ilmi Oromoo tokko akka ilma namaa tokkottu mana hidhaa san keessatti of ajjeesuu jechuun anaafis hintu du'aa jira. Namni du'aa jiru waa'ee siyaasaa irraa hin haasa'u. Namni du'aa jiru waa'ee siyaasaa irraa hin haasa'u. Hin dhaqqaban siyaasni eessayyuu nama jalaa hin deemu. Siyaasa biyya keenyaa yoo taate waggaa meeqa osoo gangalatu waggaa 150 ka du'e ka hafe osoma irraa haasayan har'a geeyomaa ka galma gahu hin agar. An wallaahi billaahi akka dhuunfaa kiyyaatitti bilisummaan sun natti hafee biyya kiyya keessa gabroome osoo obboleewwan kiyya Suudi Arabiyaa keessa du'aa jiran gara biyyaa galanii san filadha. Bilisummaan sunuu taqara takkaa arginee hin beeyne. Laal bilisummaan nuti takkaa urga dhalanne arginee hin beeyne tun tama qilleensaan irraa haasa'u malee tajiruu keenyarra abboonni keenyallee nullee hin argin sun qilee seente osoo obboleewwan kiyya warroonni Suudi Arabiyaa keessa gubataa jiran kun lubbuun jiraatanii haadhaaf abbaa ofiitti galanii biyyaa biyyoo ofiirra galanii osoo du'anii. Yaa ki ilmi namaa bar mee laalaa madaan takka osoo namatti baatee hagam akka nama gubu ni beeytan. Guyyaa takka osoo shaaworii hin galin osoo namni oolee hagam akka azabamu hagam akka qaamni namaa gubatu ni beeytan obboleewwan kiyya. Wallaahi waan wal jalaa dhoysinu hin qabnu. Har'a garuu obboleewwan keenya guyyaa guutuu shaaworii argataa hin jiran. Nyaata gahaa argataa hin jiran. Qulqullina gahaa argataa hin jiran. Ani akka yaada kiyyaatitti akka nama tokkootitti akka qeerroo Oromoo tokkootti yaadni an dhiyeessu horiin barbaachisu guuramee waan barbaachisu hunda goonee osoo mootummaan kunuu maallaqaa kafallee fi waan inni xiyyaaratti baasu waan inni baasee obboleewwan keenya kana biyyatti hin galchu hawaasni addunyaa kanarra jiru akkaawuntiin public ta'e tokko banamee akkaawuntii kanarratti maallaqa namu waan rabbi isaa laaffise mindaa keenya ji'a takka irraallee yoo taate akkaawuntii kanarra galchinee san booda mootummaan kun ammoo tikeettii muree osoo obboleewwan keenya biyyatti nuu galche. Namni maallaqa biiliyeenaan laal miiliyeenaan miti biiliyeenaan hin guuran wallaahi billaahi ni kennina. Osoo obboleewwan makeenna kana mootummaan biyya bulchaa jiru mootummaan Itoophiyaa kun iyyuu ijoollee kana hin galchaa rakkoo baajetaa qabna. Akkaawuntiin dhaabbataan tokko koreen qiddaa'ee biyyattii sabaaf sablammii keessaa namoonni garagaraa walitti gurmaahanii akkaawuntiin kun maqaa namoota kanniiniitiin haa banamu. San booda ammoo baasii xiyyaaraa namoonni kunniin ittiin galan haa ta'u osoo jedhee mootummaan biyya keessaa kunuyyuu waan kana nuu godhe nuti ammoo waan dandeenyu hundaan biyya jirru hunda keessatti wallaahi billaahi surree ta'e namaan gurguratiin. Ijoollee Suudi Arabiyaatiif waan kamiyyuu nu goona.
amma namni ana tokkichatu bakka bu'ee as bira dhaabadhee dubbataa jiraatu danda'a garuu dhibbarraa dhibbatti oromoon bakka jirtu hunda fuula addunyaa kana guutuu irraa obboleewwan keenya Saudi Arabiyaa irraa waan takka hanga xuriqeensa akka isaan hin hambifanne dhibbarraa dhibbatti amanaan horiin barbaachisaa haa ta'u hanga fedhe haa ta'u osoo horiin ba'ee obboleewwan keenya kun biyyatti galuu ka danda'aniiti oromoon akka duubatti hin deebine dhibbarraa dhibbatti beeka namni kamuu ni godhan oromoo kana walirraan shakkinu an tokkichi isinirraa bakka bu'ee dubbatuu ni danda'a maaliif wal beeyna sabni kiyya hagam akka rahmata walii qabu oromoon hagam akka rahmata walii gootu hagam akka walii gaddan hagam akka madaa walii madaayan hagam akka madaa Saudi Arabiyaa keessatti yoo ka achi hooqatu ka asiillee hagam akka walii laalatu bareechinee beeyna waan ta'eef jechaadha kana durallee sabni keenna waan qarqaarsaa irratti waan rahmata walii godhu irratti waan waliin dhaabatu irratti waan miskiina kanaa kana qarqaaruu irratti akka duubatti hin deebine bareechinee wal beeyna waan ta'eef jechuudha. Chaalenjiin nuti godhuu qabnu kaleessa akka marii godhanii dhimma irraa ka'e marii kaleessa namoonni warroonni akka aartisti Abdii Faadis namoonni garagaraa ijoolleen tiktookii irratti beekaman Jaalfadiiloo Asliifaa ta'ee Reediifaa ta'ee namoonni hedduun seenanii yaada irra kennataa turan waa'ee kanarraa jechuudha. Yaanni nama hundaatu mootummaan kun osoo akkaawuntii public ta'e tokko nuu banee nuti ammoo iyyuu biyya addunyaa irraa waan dandeenye akkaawuntii mootummaan bane san irrattuu maallaqa naqnee laal akkaawuntii mootummaan bane san irratti maallaqa biyya addunyaa jiru kana hundarraa irratti naqnee san booda baasima kennaan obboleewwan keenya kun akka gara biyyatti galan osoo nuu godhame mootummaa Saudi Arabiyaa taatu dhimma isaan irraa hin qabu mootummaa Itoophiyaatu narraa fudhatuu didee jira mootummaa Itoophiyaa taatu dhimma namoota kanneenii hin qabu horii baasuu hin barbaadu asii deemee karaa kana xiyyaaraan jara deddeebisuu hin barbaadu dhugaan jiru kanuma erga kana ta'e ammoo nuti ammoo obboleewwan keenya ni barbaanna nuti ammoo lammii keenya saba keenya dhiiga keenya ni barbaanna horii keenyaan osoo lubbuu namoota keenyaa nuu bitame nuti waan dandeenyu goonee biyaansi warroonni mootummatti dhiyaatan wanti isin nuu gootan hin jira yoo jedhee yaadan akka kiyyatti akkaawuntii mawayii osoo nuu bantanii oromoon biyya jiru hundarraa maallaqa achirratti isinii galchine horii san fudhattanii horima saniin xiyyaaruma keessaniin biyyattii taatu buufata xiyyaara Itoophiyaa taatu Itoophiyaa Airline taatu akka addunyaatittu sadarkaa kam akka qabu ni beeyna namuu numa beeka xiyyaarri dhabameetii miti humni dhabameetii miti horii baasuu dhabuudha jallina dabatu keessa jira funyoon dabaa ammoo haga cittuuf hardha ammoo nuti obboleewwan keenya dhugama walitti himna akka amma jiru kanaa fi haala amma jiru kanaan itti fufnaan wallaahi lubbuun nama 10 mana hidhaasan keessaa bahuun dhugaa godhee nama yaachisa laal dhugaa dubbatuudhaaf nama yaachisa haala amma deemaa jiru kanaan akka sadarkaa namni akkanatti ilmi dhiiraa dirree waraanaatuu deemee ka loluu danda'u bar ka dirree waraanaa deemee agabuu isaa buluu danda'u yoo hagam hammaati yooma hagam itti miidhame yooma hagam laalate yooma hagam beele yooma hagam qaamni isaa isa hoosisee isa nyaatee madaa'ee gubatee ilmi dhiiraa ka gaafa baharaan deemee laal ijoolleen Saudi Arabiyaa qinxootii ni miti akka keenya xiyyaaraan biyyaan baane bahararra bishaan keessa deemanii ilmi dhiiraa gaafa barahaa keessa bishaan irra guyyaa 2-3 bulee achi dhaqe sun yoo hagam gubatu yoo hagam laalatu ufudhee of ajjeese laata kanamee hubadhaa laalaa namni kamuyyuu ilmi dhiiraa gaafa Saudi Arabiyaa irra Jibuutii irraa ka'ee bishaan irra qaxxaamuree agabuu isaa nama meeqaan jalbaa laaffitti jalbaa reeffa saniin deemee Yamanii gahee Yamanitti barahaa beelaa fi dheebuu danda'ee dullaa warra Abdul Qawwi Maalii jedhan san waa meeqa gubaa meeqa haayilaandii osoo irra bassan danda'ee kana hunda obsee sanittuu Saudi Arabiyaa iyyuu gahee osoo gaalaaf re'ee hambaatisan osoo dhakaa konistirakshinii baadhatan ilmi dhiiraa jiruu kana hunda danda'e yooma maal ta'u hudhee of ajjeesa yooma hagam laalatu yooma hagam gubatu yooma hagam abdii muratu maalumatu kanaan isa ga'e yoo jettanii yaaddan mee hubadhaa nama biyaansi
sammuu qabuuf nama bal'isee yaaduuf namni balaa san hunda danda'eetiin biyyattii san keessa ejjatee achi ga'e har'a yoo maal ta'u fajjeessa. Har'a yoo maal ta'u lubbuu fi takkittii tana ta deebiin qabne tana sitta godhe of keessaa baasa. Yaaki. Kanaaf obboleewwan kiyya dubbiin guddatteef har'a ittiin fe'an jedhanii ilma namaati. Waa lamaan ummata kana baraaruu dandeenya jedhee yaadaan. Tokko hawaasni keenya biyya keessa jiru rabbi sodaadhaa. Wallaahi abboonni keenya kutaalee Oromiyaa hunda biyyattii Itoophiyaa san keessa guutuu ka jirtan rabbiin sodaadhaa. Ijoolleen Suudi Arabiyaa ijoollee biyya ijaaraa turte. Ijoolleen Suudi Arabiyaa ijoollee haadha mana qorqoorroo ijaaraa turte. Abbaa qotileedhaan qotatu makiinaadhaan akka qotatu godhaa turteedha. Haadha baadiyyaa jiraattu ijoollee magaalaa galchaa turteedha. Wallaahi waan ijoolleen Suudi Arabiyaa biyya saniif taati maatii isiitiif taati warri Ameerikaa fi Iroopi jiran hin taane. Yaa miidiyaalee Oromoon qabdullee OMN illee dabalatee kaleessallee dubbataa turtan har'allee garuu daran irratti hojjedhaa. Ijoolleen tunniin ijoollee miidiyaa kanallee gadi dhaabdeedha. Ijoollee qabsoo Oromoo kanallee taanaan lafee dugdaa taatee fi yeroo maastar pilaanii irraallee kaasee waan hedduu ta'aa turteedha. Ijoollee gaafa qabsoo Oromoo gaafa hiriira guddichaa fa'a bahanii Oromiyaa keessatti dullaa fi dhiitichoo ihaadig dadhabanii sirna wayyaanee dadhabanii biyya keessaa baqataniidha. Takkaa ijoolleen sunniin bashannanaaf yookiin itti tolee kaleessallee biyyaan baane ijoolleen Suudi Arabiyaa. Rakkattee, beeloftee, dheebottee, daartee jireenyi biyyaa barattee hojii dhabdee akka namaatti jiraatu dadhabdee kaleessallee ijoollee biyya keessaa yaateedha. Namni jiruun itti tole bar xiyyaaraan biyya biraa deema. Euroopa, Ameerikaa, Turkii, Dubaay filatee bakka fedhe deemuu danda'a. Kaleessallee ijoolleen sun rakkootu manaa baase. Gaafa biyya san dhaqanillee waraqaa seeraa hin qaban, heeyyama gahaa hin qaban, waan argatan wama jireenya keenya ittiin jijjiiranna jedhan dalagataa turan. Sunuu hin taane, sunuu jiruu taatee jiruu fokkattuu sanuu dhabanii har'a laal sadarkaa peestaala uffataniitiin qaamni isaanii luqqa'ee qulqullina dhabanii kubzii daalattii takkittii kubzii libnaanii haphii akka waraqataa laal waan akka sooftii kanaa godduusan isiisan duwwaa bishaan takka waliin nyaataa turan. Sunuu ammallee sanumarraayyuu jiruun gadi buutee qulqullina dhabuunuu hafee nyaata dhabuunuu hafee sadarkaa jiruu fi jibbanii lubbuu fi tan addunyaa irraa geggeessuu gahan. Maaltu nu hafe? Mee dhugama rabbii yaa obboleewwan kiyya ka Ameerikaa jirtu, ka biyya Arabaa garagaraa keessa jirtu, ka Iroopi jirtu. Dhugama rabbii ilmi Oromoo tokko yeroo hudhee of ajjeesu argaa. Yeroo ilmi Oromoo tokko tiruun itti dhootee dhiiga haqqisu argaa. Wallaahi jiruu maaltu namatti tola? Jireenya maaltu namatti tola? Jireenya akkamii jiraatan? Nama bar dhiiga ofii kana dhugaa jiru ta'arraa. Haga fiitee nutti toluu miti osoo miileena qabaannee achitti tokko dhiiga haqqisaa yoo buddeena hin nyaadha jettu fuutee afaan jalaan gaattee isa dhiiga haqqise san yoo yaadattu maaltu sitti mul'ata? Isa hudhee of ajjeese san yoo yaadattu maaltu sitti mul'ata? Dhugama nu'uu amma kana booda jiruu qabnaa? Kana booda nu'uu jiraannee nama taanaa? Kana booda dubbannee nu'uuyyuu hamilee qabnaa? Garamitti deemaa jirra? Hireen keenya maal ta'aa jira? Salphinni keenya kun hoo? Kun biyya keessatti qabsoo jedhamee ajjeefama. Fedhan Wallagga irra ni beeytan waan ta'aa jiru. Itti cabsanii seenanii daangaa irraa finxaaleeyyiin naannoo Amaaraa loon irraa oofattee mana irratti gubdee nama ajjeessee guma Amaaraa baasna maal jedhanii saamanii biraa deeman. Har'a uummanni Wallagga irra ala bulaa jira. Baaletti rabbiin keenya rooba nur orgatee sun quwwaa fi kuduraa isaatiin isatu beeka waan godheef hojii rabbii keessa seenuu hin dandeenyu nuti. Waan rabbi nuuf fide kamuu alhamdulillah jechuudha. Namni miileenaan
haadhattiin takka dheengadda Ustaaz Sa'ad Ismaa'il Faati. Sa'ad Aliyyi Faati deeggarsa nu asii tiktookii irratti goonee fi namoonni garaagaraa godhan fuudhanii geessanii daakuu kiiloo 50 kennaniif haadhattii takka. Haati sun daakuu kiiloo 50 fudhattee gammachuudhaan irra gaggabdee lafa dhoofte achitti. Gammachuudhaan alhamdulillahi waan ijoollee tiyya har'a nyaachifadhee bulu argadhe jettee irratti gaggabde. Asiin wallaggaan waraanatu nama cabsa. Asiin ammoo dallansuu rabbii haa ta'u waan rabbi nutti fide isatu beeka. Rooba dhabaan caamaan namni keenya gammoojjii baalee keessatti dhumu. Suudi Arabiyaa keessatti namni ammoo kun hidhatti dhumu. Kun ammoo isaanuma jireenya gubataa jiraatu kana ka biyyaatiif ka biyya alaa waliin namni akka keenyaa kun ammoo isaanuma kana waliin gubataa jiraatu. Mee gammachuu maal qabna? Mee qananii maal qabna? Yoomuma akka namaatitti biyya alaatiif biyya keessaa buqannee jiraatuu dandeenya. Yoomuma gammachuun teenyatu dachaa nuu taati. Kaleessa hayyoonni keenya ka waggaa tokko ol iyyaa turreef gannuu bahanii alhamdulillah yoo jenne Suudi Arabiyaa keessaa ammoo namni ufajjeese jedhan. Suudi Arabiyaa keessa namni 100 ol hidhaa keessa dararamaa jira jedhan. Gammachuun sun achiin bilaasha taate. Baaleen keessa namni rooba dhabeetiin namni miiliyoona lakkaa'amu agabuudhaan beeyladaaf namni rooba dhabanii caamaan dhumataa jiran. Asittillee gubata. Wallagga irratti finxaaleeyyiin naannoo Amaaraa irraa Faannoo jedhamu ka waraana hidhateetiin deemu qabeenya qotee bulaa loon qotee bulaa saamee mana irratti gubee ka ajjeesu ajjeesee ka fedhu dhiisee biraa deema. Dubartii gudeedee biraa deema. Asittillee gubata biraati. Sanirraa kaafee hidhaa fi ajjechaan biyya keessaa sunu waan dubbatamuu miti. Sanbichaa miti namni keenya biyya alaa garaagaraa kana keessa ijoolleen keenya ka waraqaan qabne osoo argitanii osoo haguma keenya xiqqooma miidiyaa irra gadi bahee namni waan tokko argee wallaahi nama dhibamee kun kalee dhibamti ijoolleen mana arabaa keessatti arabni faggaasistee ergataa baatee sadarkaa kaleen isii bakkaa socho'ee yeroo kalee jarri dhibamtee mana yaalaa geessan 20 30 gaafatanii ijoollee Oromooti ka garee hiitee ijoollee tana yaalchifattu arabni hagayootti fayyadamtee ergatteeti. Ijoollee Oromootitu maallaqa walitti guuranii yaalchisan. Namni keenya bakka hundatti rakkataa, dhibamaa, miidhamaa, asiin siyaasaan miidhamaa, asiin dinagdeedhaan miidhamaa, asiin fayyaadhaan miidhamaa, garuma hundattuu nu miidhamaa. Ta irra caaltuu fi ta mataa keenya gannu cabsite, ta jiruu nutti addeessite garuu ta obboleewwan keenya Suudi Arabiyaa tan. Ka dhibamellee hin yaalatan, homaa miti. Ka beela'ellee hin nyaachifatan, homaa miti. Oromoo haa tolu, Oromoon nama nyaachisuu biratti fira ofiitii miti diinan jiru nyaachisa. Unkaan gurguddaa Oromootii miti ijoolleen daa'imman tiktookii gubbatti taphataa ooltullee miiliyoonaan kenniti saba isiitiif yoo jedhan. Wallaahi Oromoon achi bira cabsaa hin qabdu. Achi bira waan ittiin saalfatanii fi waan itti qaanfatan hin qabdu. Wal nyaachisuu irratti, dhibamaa yaaluu irratti, beelahaa qarqaaruu irratti, ka du'e awwaaluu irratti, ka fuudhutti fuudhuu irratti sabni keenya waan itti qaanfatan takkitti hin qabu. Kanaaf walumaa galatti wanti an jedhu anas ta'ee hiriyoonni kiyyallee ijoolleen Oromoo miidiyaa kanarra wal beeynu guutumaan guututti asiin hawaasa keenya naannoo Wallaggaatiif miidhamullee kabaaleen miidhamullee qarqaarataa asiin ammoo obboleewwan keenya Suudi Arabiyaatiif waan dandeenyuun kallattii miidiyaalee hundaatiin tiktookii ta'ee feesbuuk ta'ee wama hundaanuu sagalee ta'uuf qophiidha. Isinillee waan gootan obboleewwan kiyya akka reefu jenne yoo danda'ame mootummaan biyyaa kun akkaawuntii ho'i baasee ijoollee kana akka biyyatti galchaniif qarqaaraa yoo jedhe uf qophee isaa mumarraa foon kennillee taanaan murree ijoollee Suudi Arabiyaatiif ni kennin. Wama dandeenya hundaan ijoollee Suudi Arabiyaatiif ni kennin. Tokko san. Inni lammataa uf hin tuffatinaa. Kafooloo 100 qabullee, kafooloo 10 qabullee, kafooloo 100 takka qabullee wanti inni poosti godhe ima deema isa bira. Niyyaadha wanti guddaan. Quuqama wanti guddaan. Fooloo miiliyoona qabatee hayyuu Oromoo, aktiivistii Oromoo, maalii Oromoo ka jedhu hedduutu jira. Ka waa'ee kanarraa guyyaa takka poosti hin godhin. Dubbiin guddinaa miti. Dubbiin qabeenyaanii miti. Dubbiin beekamtiinii miti. Dubbiin quuqama onni irraa ati namaa qabduudhaan
rifannoota rahmata rabbiin onnee kee keessa kaa'een namaa rifatuu dandeetta malee laala warri kaleessa waa'ee siyaasaatiin namuu sammuu namaa hadoochaa ture meeqa kam har'a ka waa'ee ijoollee Suudi Arabiyaa tunfish hin jedhin guyyaa takka ka waa'ee jaraa irraa hin kaasin ka achi buuteen isaanii miila bakara waaree taate hedduutu jira nama hedduutu hayyoonni keenya garuu kaleessa hidhaadhaa gadi ba'anii har'a peestaalii uffatanii deemaa jiran kennu argaa jirtan guyyaa har'aa ganama kanaan ka'anii Hamzaa Booranaa faati peestaalii uffataniitiin suuraa maxxansaa turan quuqama saba isaaniitiif qaban laalaa saba isaaniitiif qaban garuu meeqa kan biyyoota gurguddatan keessa jiraatanii komo feesbuuka kana osoo guyyaa irraa argan waa'ee kanarraa guyyaa takka hafuura hin baafatiin kanaaf walumaa galatti dubbiin guddatteef harratti hin fe'anii anasumatti goolabaa galgalallee sagantaa biraa qabannee namoota garagaraa walitti gurmeessinee biyyoota garagaraa bakka jiran irraa walitti qindeessinee kallattii peejilee gurguddaa kennaatiin obboleewwan keenyaaf sagalee ni taanaa wanti guddaan gara rabbiititti ol boohuudha rabbitti ol kennuudha wallaahi yaa rabbii kiyya bakka hundattuu ni fatanamna rabbiin takkaa gabricha isaa miidhutti hin hajamu jedha ani waa malee gabricha kiyya hin miidhu ani gabricha kiyya hin zalamu jedha wallaahi yaa kaaliqu samaawaati wal ardi dhugaadha kaleessa maal akka hojjetaa turre nu hunduu uf bahe Suudi Arabiyaa san keessatti illee namoonni dhuunfaa tokko waan rabbiin guddaa dallansiisu maal akka dalagaa turanillee ni beeyna yaa rahmaan hin wallaalle yaa rabbi salphina keenna hin wallaalle salphamnee qabamnee hudhamnee jennaan of agarree maqaa kee dhahaa jirra malee dhugaadha rabbiin nama hin zallamu nutu zaalima waan taaneef nutu cubbamaa waan taaneef nutu badii dalaga waan ta'eef wallaahi badii teennaan qabamne yaa rabbi nu furi yaa rabbi salphina keennaa fi diqqeenna keenna laaltee nun diqqeessine badii teenna takaleessa nuti baxraannee quufnee dalayne san numa beeyna waan waggaa 2-3 dura ta'aa ture numa beeyna namni keenna yoo quufe maal akka dalagullee yaa rabbi hin daganne situ nu qabe qabaa jabduu nu qabde wallaahi qabaa salphinaa nu qabde qabaa ka achi qabame osoo hin taane ka addunyaa jiru guutuun akka dubartii ciniinsuuf jirtuutitti jedhaa cinqamaa jiraannocha qabaa akkasii nu qabde yaa rabbi gannu dhiisi yaa rabbi obboleewwan kiyya mootummaallee balaaleffatuun ka Suudiillee abaaruun ka Itoophiyaallee abaaruun hiikaa hin qabu sababnillee qulfiin aduu tana baasee ka dhiisisu dachee rabbii kana ka guyyaa irraa sochoosu ka iftu ka dukkaneessu ka guyyaaf halkan uume kaaliqu samaawaati wal ardi rabbii tokkicha wallaahi sammuu abiyyi tokkicha keessa yoo rabbiin kaa'e yoo halkan takka kaaliqu samaawaati wal ardi abjuudhaan namicha kanatti ijoollee kana fide isa biraa gad dhufnaan namichi kun xiyyaara 50 guyyaa sallabsiisee ijoollee kana fe'ee galchuu ni danda'a gubbaa gadi hin dhufini murteetu gubbaa gadi murtaa'in malee qalbiin mootummaa biyya keenyaallee qalbiin mootummaa biyya Suudiillee kaaliqa tokkicha harka jirti qulfiin waan kana hunda sochoosu mariin sammuu namoota kanniini yaada isaanii jijjiiruu rabbii harka jirti bakka jirtanii rabbitti ol boohaa ana dabalatee nu hunduu cubbamtoota badii hedduu qabna jalqaba haa toobannu yoo badii teenarraa toobannee qulqulloofne rabbiin jara kanaaf nu birmata jedhee yaada badii teennaan qabamuu kenna jalqaba irratti amanuu qabna namni bu'uura rakkoo yoo hin beeyne furmaata rakkoo illee argatuu hin danda'u laal bu'uura rakkoo irrisanii yoo hin beeyne furmaata rakkoo sanii illee argatuu hin danda'u bu'uurri badii kenna furmaanni ammoo toobatu rabbitti ol boohu waan dandeenyeen hawaasa keenyaaf sagalee ta'uudha isiniin jedha haganama dubbatuudhaaf dhufe garuu hojiin guddaan fuulduratti nu hafa waan jirruun guyyaa har'aa kanarraa chaalenjii eegarree jirra obboleewwan kiyya waan jiru hundaanuu of qopheessaa suuraa isaanii profaayilii godhatuudhaan kan namoonni gurguddaan garagaraa sagalee ta'aniif sheer godhuudhaan obboleewwan keenya Saa'udii bira haa dhaabannu isiniin jedha
guyyaa gaarii qabaadhaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Nagaan tura.